Eeggadhaa isin galchuudhaaf hayyamni naaf hin jiru ani bakka tanaan isinii kaa'uudha. Kanaafuu fuula duraaf ni tolchina inshaallah isiniin jechuu barbaade. Ani komantii isaatis dubbisuu bakka tana hin jiru uummata Oromoo wajjin haasa'uudhaaf bakka tana jira. Kuni namtichi kuni nama ifiifuu fayyaa hin qabne bar waan arra nyaate hin beekne natti fakkaataan si jee wanti inni reefu haasa'u. Hay. Dubbiin isaa liinkii kaayiif liinkii kaayiif yoo dandeesse ati liinkii asirraa fuudhi kaayiif. Ani liinkii asiin na hayyamuu didee jira komentii jalatti. Ani moo. Ee liinkii liinkii warri jala jirtan kaayaaf. Ani liinkii na hayyamuu Liinkaa dide kee isiniifin kaaleessaa tiyya. Ee. Aleykum salaam warahmatullahi wabarakatuh Oromtittii Wallo baga nagaan dhufte atis qomoo tiyya. Mee sheer godhaa uummata Oromoo wal biraan nu gahaa jajjabaadhaadha. Maaliifi ani har'a dubbii jajjabduun haasa'uu fedhee jajjabduu sana haasa'uudhaaf akki amma keessa jiruu fi haalli miira biroo keessa na galche. Ka telefoona nu cufatee baga nagaan dhufte. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Zabiibaa tuub baga nagaan dhufte. Maaliifi ani uummata Oromootti haasa'u bakka tana dhufe waan jiraa waan keessa jiru haala dhufuuf deemu ka fuula keenya dura jirullee akka borutti hin gaafatamne ofirraa dubbachuu. Waluma nu haa agarsiisu. Atis haasaa arafii as jala laaltee waan keessaa hin Okay, sesseenini Jamila. Jamila. rafuu dandeessa. Dhugaa keetii dalagadhu jette Jamilaan. Dalagadhu jette Jamilaan. Galatoomii. Ah? Tamam tamam. Maal jette? Jamilaan dalagadhu ijoollee jettee dubbis koomentii si biraan. Leensaa tole tole galatooma. Sani dalaganna yoo jenne bar dalagachuudhaaf nutti dhiisuu didanii bar. Goota keenyaan dirqama yaa jennaani. Baate hunda rabbi nu haa laaffisuu bar akkaataadha wallaallee bar. Waa hedduun nu dhibe. Aamiin aamiin waan bar wanni asirra nu dhibe. Aamin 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 jenne aamin jenne. Arafee rabbi waliin nu haa fidu. Arafeen as keessaa fuutemi alhamdulillah. Kanatti hin deebiin. Isaa qaamumaan itti dhufuu isa isa liinkii liinkii maan keenyee fi liinkii Aan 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 dadhabe. Bakka wanni kana gad haa seenani ani maali maali hatiijju Namaa bilbilu jira boo wannidha WhatsApp dha. Deebisaan amma sii kamiin godha shabakaa irra jira. Maal namni isaa tana bilbilu ree? WhatsAppiin kawayyoo ni qabu. Liinkaan kee Liinkaa bar fuudhee as jalatti jiru warra seenuu fedhu kanaa naa kaa'uu ni dandeessan. Kaayaaf. Ani asiin komantii wanni